أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل إني نهيت أن أعبد الذين تدعون من دون الله لما جاءني البينات من ربي وأمرت أن أسلم لرب العالمين. Darsiin 94ffaa 100 boodaan aayaata 66rraa kaatee ilaa aayaata 8 deemti. Suuratu Fussilat. Fussilatiin Makkiyyaa bar, aayaanni siidhaa ammoo 54. Aayaanni siidhaa ammoo meeqa? 54. 54. Tartiibni siidhaa suuraa 41ffaati. يقول الله عز وجل، ربي كاجو: قل إني نهيت أن أعبد الذي تدعون من دون الله. قل يا محمد جئيني warreen keeysan kanaan ji'i: ani nin dhoorkamee. Ee نهاني الله, Rabbiin na dhoorke. Rabbii jiraataa du'an qabne, jabaa dadhabbiin qabneen na dhoorke. Maal waan isan ta'in geebarree gabbaruurraa na dhoorke. قل يا محمد إني نهيت, nin dhoorkame. Ee نهاني الله, Rabbiin na dhoorke, أن أعبد الذي تدعون من دون الله, waan isin Rabbii gadi yaamtan, sheekha isin Rabbii gadi yaamtan, mukaadagaa isin Rabbii gadi yaamtan, aduu ji'a isin Rabbii gadi yaamtan geebaree gabbaruurraa hin dhoorkame ji'iinii. لما جاءني البينات من ربي, ogu Quraanni Rabbii kiyya irraa dhufe, yoggu dhugaan Rabbi irraa dhufe, takkaahuu toohinde oggu Rabbi irraa dhufe, geebaree gabbaruu irraaniin dhoorkame. وأمرت أن أسلم لرب العالمين, mootii addunyaa jala deemuttiin ajajame. Achiin duratti nabiin waan biraa geebare jechuumi. كان النبي عليه الصلاة والسلام ما عبد صنما قط. Takkaa nabiin sanaman gabbar. Oggu Quraanaa toohinni na dhufeen waan Rabbiin ta'in geebaree gabbaree yaammachuu irraa dhoorkamee jechuun achiin dura wahii qabaa namaan kannuu jechuu bara. قل يا محمد, warreen keessan kanaan ji'i, ka mukaanagaa geebaree gabbaruu kanaan ji'i: ani waan Rabbiin ta'in, Rabbii gadi waan biraa yaamee geebaree gabbaruu irraa niin dhorkame. Rabbiin na dhorke. لما جاءني البينات na dhorke. Ogu Quraanaa toohinni na dhufe na dhorke. Rabbirraa gudhufe. وأمرت, nin dirqame, maas nin ajajame, mootii addunyaa idilii jala kan hin deemutti. Namni geeba wanni geebaranii gabbaran ka gabbaruun isaa nama baaftu, wanni yaammatan ammaas yaammatan kan nama jalaa owwaatee du'aa'ii teessii qeebalu Rabbu. Wanni Rabbi malee jiru hamma feete yaamaa yoo oolte si jalaan owwaattu. Wanni Rabbii gadi geebaranii gabbaran hundi siidhaa si yaamtu si jalaan owwaattu, haajaa si baasuu hin dandeeysu. Waan yaamtu si jalaan owwaanne, ta haajaallee si baasuu hin dandeenye, maal irraatti dadhabda? Tan ammaa yoonii fi yaamtee geebartee gabbartu itti kafartu, ee guyyaa qiyaamaa ibiddatti seentu, maal irraatti dadhabdaa jechuudha. Bu'aallee hin qabdu, edoo bu'aa qabdee qabaattee waan itti dadhabdu hin qabdu jechuudha. Haya. هو الذي خلقكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم يخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم ثم لتكونوا شيوخا، ومنكم من يتوفى من قبل ولتبلغوا أجلا مسمى ولعلكم تعقلون. رب العالمين أنقاها أكمي مالك بين يعني يقاس رب العالمين أن بوس جاء بر. هو رب العالمين أنسن الذي خلقكم, أبا خيسن بيّر راخدر أومي، ثم من نطفة, eegasii isin kana bishaan haadha abbaarraa kan uume، ثم من علقة, bishaan sun ammoo dhiiga goggogaa kan godhe، ثم يخرجكم طفلا, isinii ijoolle'ee garaa hawwan keessaniitii kan isin baasine. Takkaahuu ammoo akka jedhan kulliin ilma namaatu haadha abbaan isaa ogguu waliin dhufan bishaan isaan lamaanii sun biyyee bakka boodatti du'eetti awwaalamuu jiraatu. Achirraa xiqqoo fuudhanii bishaan sanirra maleekaan firfirsitii jedhan. Wanni kulliin namarraa uumamuuhu biyyee qabrii isaa waa xiqqoo takkaa fi bishaan haadha abbaati. Isan hoggaan sarree maal ta'e? Bishaanirraayis uumame, biyyee isaa ta boodatti galuu deemurraayis uumame jechuudha. Rabbal Aalamiinaan, mootiin addunyaa hundaa, mootiin duniyaa aakhira'aa, alladii isa, khalaqakum ka isin uume, min turaabin jechuun biyyee qabrii keessanirraa ka isin uume, summa min nuxfa bishaan haadha keessanii, haadha abbaa keessaniitii fi biyyee qabrii keessanirraa ka isin uume, summa min alaqa bishaanuma sun dhiiga kan godhe jechu, summa immoo mudugha dhiiga sun ammaas muraa foonii kan godhe, summa yukhrijukum isin baasa isinii ijoolle'e, summa yu'ammirukum duuba ammaas ka isin jiraachisu, litabluguu ashuddakum baaluqa keessan akka geeysaniif, summa yu'ammirukum ammaas isin jiraachisa, litakuunuu shuyuukhaa manguddoo akka taataniif, wa minkum ammoo garii keessanirraa man yutawaffaa nama du'uu jira. Min qablu jechuun dardarummaan duratti, min qablu jechuun kafanneessummaan duratti, min qablu jechuun manguddummaan duratti jechuudha. Walitabluguu maaliif Rabbiin dila kana isin jiraachisa? Akka geeysaniifi ajala musamma qanii maqaa dhawamaa ta'e jechuudha. Ijoollummaa bira kutanii baaluqa dhaqanii kafanneessummaa dhaqanii achi booda ammoo jaarsummaa dhaqan malee ajalli keessa hin dhumu. Rubamaa namni garii waminkum man yuraddu ilaa man yuraddu waminkum ammoo isinirraa garii keessanirraa man yutawaffaa min qabluu jira jechuudha. Dardarummaa akka du'uu jira, ijoollummaa akka du'uu jira, kafanneessummaa akka du'uu jira, manguddummaattis ka du'uu jira jechuudha. Huwa rabbal aalamiinaan inni mootii addunyaa hundaa ta'e kuni Alladhii isa khalaqakum abbaa keessan Aadam biyyee irraa dur uume. Isin ammoo bishaan haadha abbaa keessan irraa kan uume. Eegasii bishaan sun ammoo dhiiga goggogaa ka godhee isa irraa isin uume. Eegasii immoo dhiiga goggogaa san mudgha foon muraa foonii godhee kan irraa isin uume. Summa yukhrijukum isin baasa xiflaa isinii ijoolle'ee. Summa yu'ammirukum Rabbiin ka isin jiraachisu akka geeysaniif. Jabeenya humnaa hoggaa keessanii, takkaahuu jabeenya baaluqa keessanii. Namni hogguma dardarummaa bakka ga'e humna himata jechuudha. Summa yu'ammirukum isin jiraachisa litakuunuu shuyuuhaa manguddoo akka taataniif jechuudha. Shuyuukh jechuun man jaawaza khamsiina sana ama 50 dabarraan o arba'iina sana 40 amataa dabarraan jaarsa jechuudha. Wa minkum ammoo garii keessanirraa nama du'uu jira, ajjeefamuu jira. Min qabluun dardarummaan duratti, min qabluun kafanneessummaan duratti, min qabluu jaarsummaan dura jechuudha. Walitabluguu maaliif dira kana isin jiraachisa Rabbiin? Litabluguu akka geessaniif qanii qaneeffamaa ta'e, qanii maqaa dhawamaa ta'e du'a keessaniif jechuudha. Wala'allakum ta'qiluuna waan isinirraa fedhamu beekuun keessan dirqama laa. Waan Rabbiin isin uumeef beekuun keessan dirqama. Wani Rabbiin nu uumeef toohiida, amantiidha jechuudha. هو الذي يحيي ويميت فإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. Huwa Rabbal Aalamiinaan inni ibaadaa biyyaa haqa godhatu, alladhii yuhyii wa yumiituun ka du'aa jiruu harkaa qabu jechuudha. Kan du'aa jiruu harkaa qabu. Wanni du'aa jiruu harkaa hin qabne Rabbi ta'uuf hin toltu. Rabbi ta'uullee hin dandeessu. Gabbaramuullee haqa hin godhattu jechuudha. Huwa Rabbal Aalamiinaan inni ibaadaa biyyaa haqa godhatu ka du'aa jiruu harkaa qabu kanaa bar. Fa'idaa qadaa amran waa takka Rabbiin hoggu muree murteeyse, fa-innamaa yaquulu lahu kani ju'uuni kun tahi ja'aani, fayakuunu bilkaafi wannuuni jechu. Waa takka hoggu arkamsiisuu fedhe, qiyaamaa hoggu taasisuu fedhe, maal ja'aani? Kunuma ja'a, fayakuunu laal bilkaafi wannuuni ni tahaa jechu. Iraadaan isaatti rarraanaan faqaala kun tahi jennaan taheehu. Aya. ألم تر إلى الذين يجادلون في آيات الله أنى يصرفون. Ammaas Rabbal Aalamiinaan warra aqiidaan qabnee anaannata jechuudha. Aqiidaan Islaamaa, aqiidaan teenya, aqiidaa addunyaadhaa. Waa shaniin kallafti. Aqiidaan teenya aqiidatu rabbaaniyya, manaama fa'aami, aqlii faadhaan waan itti dhaqaniimi. Aqiidaan teenya saabita, oggu takka jijjiirama hin qabdu, bonaa gannaas, abaarii fi quufaas, nagayaa fi nagaya dhabattis saabitaa jedhanii. Aqiidaan teenya umuumiyya, shaamilaa jedhanii, warra samii dachii hundaatiifuu taati. Qaamaa kan kee zaahiraa fi baaxinaafuu taati. Shaamilaadha. Aqiidaan teenya ammaas tawqiifiyya. Akkuma Rabbi biraa dhufte malee itti ida'uu irraa hir'isuu hin taatu. Aqiidaan teenya ammaas tawdiihiyya. Bakka namaa dhifne hin qabdu. Bakka mushkilaa takka hin qabdu. Adiidha. Aayaatin bayyinaati numa jedha Rabbiin. Akkasi beekaa qubadha qabadha. Akka jiru Rabbiin alam tara garree yaa Muhammadoo hin beeyne, ila alladhiina yujaadiluuna, warra aayaata keenya moromaa godhu, warra aayaata keenya kallafu, annaa yusrafuuna, akkami garagala, yusrafuuna, akkami garagalan jechuudha. Aayaata keenya irraa akkami garagalan inkaaraama. Alam taran garreen dhageenye, gara warreen moromaa godhuun dhageenye, quraana keenya keessa kan moromaa godhu, quraanni kalaama Rabbiitii mi jedhanii, takkaa walaloodha jedhanii, takkaa himteedha jedhanii jechuudha. Annaa yusrafuun, akkami garagalanii jechuudha. Takkaawuu alam taran garreen dhageenye, ila alladhiina yujaadiluuna, gara warra moromaa godhu, waan aayaanni quraanaa dubbatu sifa Rabbii fa, waan aayaanni quraanaa dubbatu waan ganaa fa, ka akka Dajjaal fa, ka akka Ya'juujii Ma'juuj fa, ka akka ammoo jannataa fi azaabaa fa, ka akka mallattoo Rabbii fa. Annaa yusrafuuna, akkami garagalan aayaata quraanaa irraa moromaa isaanii malee. الذين كذبوا بالكتاب وبما أرسلنا به رسلنا فسوف يعلمون. الذين، warri moromaa godhu sanuu، كذبوا بالكتاب، قرآن خان kijibsiisan، وبما أرسلنا به رسلنا، waan ergoowwan keenya ergineenis ka harka darbaa kijibsiisan، فسوف يعلمون، ganaa waan narraa isaan gayu arkuuf jiraatan. Oggu harkanoo immoo beekuuf jiraatanii. Qadariyyaa faa keessa bu'ee bar. Qadariyyaan akka jaan rabbal aalamiinaan qadaran qabuu, الأمر أنف, amriin ammuma lafaa eegalama malee qadarri gabrichi dandeetti qaba, ifiif qara'a, ifiif salaata, ifiif soommana, qadara qabaa jedhan, Rabbii miti. Suni rabbal aalamiinaa warri qadara didu, qadara Rabbii, fedhii Rabbii, iraadaa Rabbii. ألم تر إلى الذين يجادلون، warra moromaa godhu aayaanta Rabbii, waanuma inni jiru kana didan, akkamitti irraa garagalan? Eenyu isaan? الذين كذبوا بالكتاب، warra quraana didee kijibsiisu، وبما أرسلنا به، waan ergoowwan keenya ergineeniis. فسوف يعلمون، waliif teenyaa jechuudha. Ee, amma sifa Rabbii diduun, mallattoo Rabbii diduun, sifa baataa haa taatu, sifa fi'ilii haa taatu, diduun nama kabarsiiftu jechuudha. Rabbal aalamiinaan iraadaa qaba. Waan inni fedhee ta'a. Waan inni hin feenee ta'a warra jiru jiraa bara. Fedhii isaa maleedha taatii. Kaafira jechuun akkasii haaya. إذ الأغلال في أعناقهم والسلاسل يسحبون. في الحميم ثم في النار. في النار يسجرون. إذ الأغلال كن، فسوف يعلمون، gana beeku jiraatan waan irraa isaan gayu. Yoggam oggaadha shakaalliin harki isaanii shakaalamu gara mormaatitti. والسلاسل يسحبون، shanshalataan jahannam keessa kan shorroyfaman. ثم في النار يسجرون، duuba ibidda keessa akka shidaman jechuudha. إذ الأغلال kun معمولة فسوف يعلمون جوهنا، gana beekuu jiraatan. Yoggam gizeedha harki isaanii mormatti ol shakaalamu, gizeedha shanshalataan يسحبون shorroyfaman، في الحميم، danfa bishaanii keessa، ثم في النار يسجرون. Duuba ibidda keessa gide shidaman suni waan narra isaan gehu beeku jiraatan jechuudha. Ayyee. ثم قيل لهم أين ما كنتم تشركون من دون الله قالوا ضلوا عنا بل لم نكن ندعو من قبل شيئا كذلك يضل الله الكافرين. ثم قيل لهم دوبا إساني نجعما الرب ملائكة الرجاماني. ثم قيل لهم دوبا إساني نجعما الرب ملائكة الرجاماني أينما كنتم تشركون من دون الله. وان ربي قدد ربي شريخ قوتا مخالقا فارا أدو جاء فارا نما جني فارا خربي شريخ قوتا الرمير يعني. ثم قيل لهم دوبا كافرون سنين جاما قدريا سنين جاما ورفعت إرادة ربي قدرة ربي قدر ربي والردد إرادة ربي والردد سنين مال تجاما أينما كنتم تشركون من دون الله. وأن ربي قد جبرتني سجدا تقريع بر توبيخ بر تطور بر بوجسور بر. قالوا ضلوا عنا يعني نرى فقاتا إبرا أنقر نرى فقاتني عذاب غيثا نديسني إسانا موا إبراهم قرجا بل لم تكن ندعو بل لم نكن ندعو من قبل شيئا نقاف دري دنياتي واتتا نيهو جبرين جبرين جنجج نكجب الله إيه ونربي قد جبرت مير راجماني قالوا كجان ضلوا عنا نرى فقاتا إبدا غيثا نديسا إساوانا قرجان بل لم نكن ندعو بل ندرا بابا مال ثاني برا أبو بيتشامتي ننام تقول لي غافة دري واتك كيامني جبرين جبرين قبل درين كياما والدبدي خنمو عذاب خيسا والله ربنا ما كنا مشركين كيجو تلان تكانو تربي خيجنا وان برا جبرين قبل. كذلك يدل الله الكافرين أكما خون أمة هناه جلستي رب العالمين أن جل هند جلس كافر هند. ذلكم بما كنتم تفرحون في الأرض بغير الحق وبما كنتم تمرحون. دوباي ثاني نكا جامو ذلكم إبدا خيدة تهفون كيسان كن إبدا خيدة شنشلتان الكفهمون كيسان كن بما كنتم تفرحون في الأرض وان تجي خيدة بطرانتني غلط ربي جدني في بغير الحق بلا شمك بطرانتني وبما كنتم تمرحون وان كقشنا غوتن تاتني في ديني في نبيوت التجانين. ذلكم جج كتادمون كيسان كني إبدا رابه نمن كيسان كني بما كنتم تفرحون وان در دنيا خيثت بطرانة تاتني خنا ربي غلط غلطو دبدني وبما كنتم تمرحون واني أموه قشنا غوتني ديني في نبيوتك. ودخلوا جامان سينابو ولوان جهنم سينا خيسواروتها خنين دون خن الرمبان جاني فبئس مثوى المتكبرين. جهنم كواماتي قلما تكاهو قبسما ورى دنياتي دين الرابوني حقا تفته تهوت واماتي جي. ودخلوا جاماني هايما سينا ولوان جهنم سينا خيسواروتها خنين دون خن الرمبان فبئس واماتي جهنم مخصوص بالذم جهنم باني قال ما قبسما ورى كبري قدو جيجوها قال ما قبسما ورى دين الرابوني نما تفتو تهوت واماتي هايا. فاصبر إن وعد الله حق فإما نرينك بعض الذي نعدهم أو نتوفينك فإلينا يرجعون. يقول تعالى أما ربك فاصبر أبس يا محمد أي دم على صبرك أبسخيت الردومي بلمن ربين تمسسي بلمي بلمن ربين تمسسي بلمي حق دقاك جبنتيني أبسي. وإما نرينك يوسي غرسيفني غري كتاتا عذاب إساني بلمني دنيا يوسي غرسيفني تولته أو نتوفينك إدوسي غرسيفني يوسي جيفني هو فإلينا يرجعون حتى يلفو جناتني لفن بدو في جيجو. Akka ji'uun Rabbal Aalamiinaan Nabi Muhammadiin obsi yaa Muhammadoo, takkaahuu obsa qabdu irratti dawwami. Maaliif? Inna wa'dallaahi haqquni, obsi ballamni Rabbiin tumsa sii ballame, ballamni Rabbiin tumsa sii ballame dhugaa, kijiban ta'iniitii obsi. Fa'immaa nuriyannaka, yoo si garsiifne garii qixaaxaa azaaba kaafiraa ballamnee duniyaa yoo si garsiifne, fadhaaka gaariihu. Oon natawaffayannaka, edoo sin garsiifne yoo si jeefne hoo, harkuma kiyya jiranii na harka dhufuu jiraatanii lafan badduuf jecha. Aaya. ولقد أرسلنا رسلا من قبلك، منهم من قصصنا عليك ومنهم من لم نقصص عليك، وما كان لرسول أن يأتي بآية إلا بإذن الله، فإذا جاء أمر الله قضي بالحق وخسر هنالك المبطلون. جاجو. يقول الله عز وجل، ربي كجو والله فتو خخد هجا ربي، قد أرسلنا رسولا، محمدو ergoowwan hedduudha erginee jirra siin duratti. Minhum, ergoowwan sanirraa nama si odeessinee jira in Qur'aana keessatti. ومنهم من لم نقصص عليك, warra Qur'aanatti siin odeessinii jira, hadiisatti malee jechu. Ergoowwanumarraa uka Qur'aannin dubbanne barni jira jechu. Guutuun nabiyyoota akka jedhan, hadiisnillee waadila sun jabaami, guutuun nabiyyoota 124,024 jedhan. Kanarraa ergoowwan ammoo 313 takkaa 14 jedhan. Kanarraa ulul azmiin ammoo shan jedhan: Nuuhi, Ibraahimii fi Muusaa, Isaa fi Nabi Muhammadi jedhan. Kanarraa caalaan Nabi Muhammadi, Ibraahimii itti aana, Nuuhi itti aana, Muusaa itti aana, Isaan irraa booda jedhan jechuudha. Hadiisni immoo akkas jiru suni hadiisa Abaa Zarri jedhaniini, dilas jabaalleen, walaakin waan jedhame beekuun gaariidha jechuudha. Wallaahi qad arsalnaa, ergine yaa Muhammadow, ergoowwan hedduudha siin duratti ergine. Minhum, isaanirraa warra sii odeessinee jira fil Qur'aani. Wa minhum, isaanirraa warra siin odeessinii jira Qur'aanatti hadiisa malee jechuudha. وما كان لرسول، duuba erguma fedhee waa tahuu hin maluuni irraan fakkaatu, أن يأتي بآية, alaamaa takka, tilmaamtaa takka fidachuu hin danda'u. Nabiyyummaa isaarratti, ergummaa isaarratti alaamaa takka fidachuu hin danda'u. إلا بإذن الله, yoo Rabbiin hayyama godhe malee. Warri Makka akka yaaniin, yoo nabiyyi taate gaarran Makka rakke kana maa nurraan kaafne jedhaniin. Yoo nabiyyii dhugaa taate xirrachi Badrii san faan meetaaziqee siin taane jedhaniin. Yoo nabiyyii dhugaa taate samumaahuu deeraa horii guutumaa si gadi hin darbine jedhaniin. Yookaas Rabbiin akka jiru, وما كان لرسول, erguma fedheenuu maluurraan fakkaatu, أن يأتي بآية, tilmaamtaa takka nabiyyummaa isaarra fidachuu hin dandayu yoo Rabbiin hayyama godhe malee. فإذا جاء أمر الله, firdiin Rabbi yoggaanii fi dhufe, قضي بالحق, dhugaanii murteeffama. وخسر هنالك المبطلون, achitti mushrikaa kaafirri hongaawaa. فإذا جاء أمر الله, firdii Rabbii ta qiyaamaa, guyyaan qiyaamaa yogga dhufe guunii fi gaye, قضي بالحق, dhugaanii murteeffama. Amriin abbaa haqaatii jannata, abbaan baaxil gama ibiddaati jechuudha. وخسر هنالك, bakka amriin Rabbii dhufte sunitti, bakka qiyaamaa sunitti halaakame, hasaare, المبطلون, mushrikoowwan jechuudha. الله الذي جعل لكم الأنعام لتركبوا منها ومنها تأكلون. الله أمس رب العالمين أني ما سلك وتابر. الله رب العالمين إني عبادة بياها قدرته، الذي جعل لكم الأنعام, قال لوني رأي خيسن أومي خيسني أومي جج جنة الرابو سمو أومي وان فدر تهم جانغا. قال لوني رأي خيسني أومي لتركبوا منها, غريسا كيابتني، ومنها تأكلون, غريسي راكفون نياتني. Amma qalatanii nyaachuun diliin qabuu bar, ruuhee baase jedhanii. Maaliif? Ni'imaadha wani Rabbiin uumeefuu haa qalamuudhaaf. Namni horii qalaa oolu ni dilaawan je'anii. Sawaabaa itti rakkata malee jedhe. Allahu Rabbal Aalamiinaan inni ibaadaa biyyaa haqa godhatu kan gaalaa loonii re'ee isinii uume kanaa bar. Uumee jannata irraa nuu buuse. Samaaniyata azwaaja min al-dha'ni ithnayni wa min al-ma'zi ithnayni wa min al-ibli ithnayni wa min al-baqari ithnayni je'eera. Litarkabuu minnahaa gariis akka yaabbattaniif gaalafa. Wa minhaa ta'kuluuna garii isiirraa akka nyaattaniif nyaattanii fixuu hin dandeessaniif. Walakum ammaas isinii fiihaa gaalaa loonii re'ee kana keessatti manaafi'uu bu'aa hodduudhaa jira. Bu'aa hodduudhaa jira. Wa mashaaribu hin jiru. Walitablughuu alayhaa haajatan jedha. Bakka biraatitti immoo walakum isinii fiihaa gaalaa loonii re'ee keessatti Manaafi'u feydaa hodduu jira. Aannan irraa dhuydan, kalloo irraa afattan, foonillee ni nyaattan, yaabbattanii haajaaniis baatan jechu. Walitablughuu aleyhaa akka isii irra geeysaniifi isinii uume. Haajatan haajaa teessan akka itti baataniif. Haajatan fi suduurikum haajaa qomaa qabdan kan. Walitablughuu akka geeysaniifi isinii uume. Aleyhaa gaallan kanarratti, farden kanarratti, Hayyee. Haajatan fi suduurikum dantaa qomaa qabdan jechu. Wa aleyhaa gaallanii fi fardafaa kanarratti wa alal fulki doonii markaba irratti tuhmaluuna baachifamtan hogguu imaltuu yaatan kan. Wa aleyhaa wa alal fulki tuhmaluuna gaallan kanaa fi doonii markaba kanarratti hogguu imaltuu yaatan baachifamtan yaabbattanii bakka feetan hin dhayxan jechuudha. Wanni biraa tan akkana gaa duniyaa irratti miilaan ka lafa hin deemne haajaa baatu hin jirtu. Walaqad karramnaa banii aadama yogga ju'uuhu kunoo duniyaa keessa nyaanni siidhaa kophaadha. Imaltuu kuu imalteetu miilaan lafa hin deemtu tanaa kabajaane jechuudha. Wayuriikum aayaatihi alaamaa dandeettii tokkummaa Rabbii isin garsiisa. Fa'ayya aayaatillaahi tunkiruun alaamawwan dandeettii tokkummaa Rabbii irraa ka diddan ni qabdanii namaa jinniin ka diddan ni qabdanii hin qabdanii. Fabi'ayyi aalaa'i rabbikumaa tukadzibuun akka akkasiitii bas. Wayuriikum aayaatihi Alaamaa dandeettii Rabbii, alaamaa tokkummaa Rabbii isin garsiisa. Fil aafaaqiin samii dachii keessa jechuudha. Wa fi anfusikum lubbuu teessan keessatti illee jechuudha. Amma kullii shay'ii yoo laalan Rabbuma irraa argatu. Wa fi kulli shay'in lahu aayatun tadullu alaa annahu waahidu. Fayaa ajaban kayfa yu'sal ilaahu an kayfa yajaduhu jaahidu. Wa fi kulli shay'in lahu aayatun tadullu alaa annahu waahidu. Dhumayyuu Rabbuma keessa garta jecha. Fa'ayya ayaatillaahi tunkiruun alaamaa dandeettii tokkummaa Rabbii irraa ka diddan ni jira lakkii jechuudha. أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم كانوا أكثر منهم وأشد قوة وآثارا في الأرض فما أغنى عنهم ما كانوا يكسبون. يقول تعالى أماس ربك كجو Afalam yasiiruu warri Makkaa kuni ka gorfamuu dhabe kun ka gorfamuu dide kuni biyya keessa maan yaa'in fayanzuru ijaanis silaa waan hin arkin arkan gurraanillee waan hin dhagayin dhagayanii maan imaltuu maa biyya keessa hin deemne itti gorfamanii jechu miil arri tahan ija arri gurra arri tahanii jechu afalam yasiiruu warri Makkaa kuni maan imaltaawin maan yaa'in biyya keessa Fayanzuruu silaa laalanii arkan waan hin arkin, gurraan dhagayanii dhagayan waan hin dhagayanin. Kayfa kaan akkatti booda aane laalan, booddeen warra isaan duraa kan. Booddeen warra isaan duraa akkatti booda aane silaa arkanii. Warri nabiyyoota dideet akkatti booda aane arkanii. Warri nabiyyoota qeebaleet akkatti booda aane arkanii. Maa biyya keessa yaa'anii hin gorfamne jedha. Wallaahi ni. Kaanuu warri dur kun ta'an akthara minhum warra Makkaa kanarra hodduu ta'an wa ashadda quwwaa humnaa hoggatti illee jabaa taalla. Warri dur ka warra Makkaa kana dura dabre kaanuu tahan akthara kaanuu tahan irra hodduu ta'an warra Makkaa kanarra lakkoo isaaniiti. Wa ashadda jabaa ta'an. Humnaa hoggaanis. Wa aafaaran fil ardi, dachii keessa dalaguttis, dachii keessa deemuttis jechuudha. Famaa aghnaa anhum, duuba warreen dabre san irraan deebifne, maa kaanuu yaksibuuna, wanni isaan dalagan, wanni isaan horan ilmaanirra, wanni isaan horan duniyaarra, wanni isaan hojjetan sun waa takka hin goone. Warra Makkaa kanaaf darani jechuudha. Warra humnaa hoggaan qabu kalaqqooysatti hodduu suniihuu hoggana biyyoota isaanii didan ani niin dhabamsiise, haluun irraa ba'e maalayyaa warra Makkaa kana jechuudha. فلما جاءتهم رسلهم بالبينات فرحوا بما عندهم من العلم وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون. فلما جاءتهم رسلهم jechuudha. Warreen dabre sanitti ergoowwan isaanii yoggaanii fi dhufan, بالبينات aboo mu'jizaa ajaa'ib gurguddoodhaan, بالبينات toohiidhaan hogga dhufan, فرحوا baxraanan, بما عندهم waan harkaa qabaniif baxraanan, من العلم beekumsa qabaniidha. Beekumsa isaan qaban suniini baxraananii tana biyyootaa tana didalla. فلما جاءتهم رسلهم warreen dabre sanitti yogga dhufte ergoowwan isaanii yogga dhufte, بالبينات gidiraa adda addaatiin, بالبينات tawhiidaan hoggatti dhufan, فرحوا baxraanan waan harkaa qabaniif baxraanan, ilmii xiqqoorraa waan harkaa qabaniif baxraanan, وحاق بهم isaanii qubate, ما كانوا به يستهزئون wanni hogguu kaan qishnaatti godhan, qishnaan nabiyyoota qishnaa godhan, qishnaan amanti qishnaa godhan, qixxaanni siidhaa isaanii qubate jechuudha. Namni kibrii godhuun, naan nama caalaa yaaduun, naan namarra beekaa yaaduun barbaachisaami. Namni namarra dheeraami. Tokkuma namni ni jechuudha. فلما رأوا بأسنا قالوا آمنا بالله وحده وكفرنا بما كنا به مشركين. Akkasuma duuba warreen dabre suni Rabbal Aalamiinaan qixaaxa addunyaadhaa itti fide. Azaabaan qixaaxa addunyaa itti fide. Maal ja'a? فلما رأوا waggu arkan, بأسنا qixaaxa azaaba keenya waggu arkan, قالوا ja'an, آمنا بالله وحده rabbi arra harkatti kenninaa ajaan kophaasa waan biraa firraa dhiifne, وكفرنا بما كنا به مشركين waan hoggaa duree rabbi cinaa geebarru, ta rabbi cinaa barakaarra barbaannu, ta rabbi cinaa ammoo geebarree gabbarru harka darbinee itti kafarre jedhan jechuudha. فلما رأوا waggu arkan, بأسنا qixaaxa keenya azaaba keenya waggu arkan, قالوا maal jedhan? آمنا بالله وحده dur rabbi kophaatti amanuu ni dinne, arra dhugaan dhufe amanne jedhan ogguu azaabni duniyaatti dhufe. Azaabni ogguu amantiin ogguu azaaba arkanii amantiin ogguu saharaatanii manan seentu jechuudha. Namicha ogguu saharaati ee du'a seene ammaan amana ammaan toltuu dalaga yoo jedhe imaanni isaa manan seene. Akkasi namni azaaba arkeet akkuma nama du'a arkeeti. Namni azaaba duniyaa arke oggaanii fi azaabni itti bu'u seene yoggaa sunniin amanaan hin taatu jechuudha. وكفرنا dinnee harka darbinee, بما كنا به مشركين waan gaafa duree rabbi cinaa qabnu jedha. فلم يك ينفعهم إيمانهم jechuudha. Amantiin hoggaasii bu'aan finnee humaan gooneefi, لما رأوا بأسنا jedha. Qixaaxa azaaba keenya ka duniyaa hogguu arkan amantiin hoggaasii humaan gooneefi. Akkasii miire. فلم يك duuba hin taane, ينفعهم ka isaan fayyadu hin taane, إيمانهم amantiin hogguu azaaba keenya arkanii qixaa amantiin hogguu qixaaxa keenya ka duniyaa arkanii isaan fayyadaa hin taane. سنة الله التي قد خلت في عباده jechuudha. Amantiin hogguu azaaba arkan amanan nama fayyaduu dhabuun hisaaba seenuu dhabuun karaa Rabbal Aalamiinaan duriis karaa godhe jechuudha. Takkaahuu ammoo Rabbal Aalamiinaan nabiyyoota cinaa dhaabbatee nabiyyoota tumsee ummata kaan qixaaxee azaabuun kun karaadha rabbiin dabarserraayi warreen dabre keessa jettanii. وخسر هنالك الكافرون bakka azaabni bu'u sunitti kaafirri hongaawe rahmatan harkatanii. بسم الله الرحمن الرحيم حميم. تنزيل من الرحمن الرحيم. سورة فصلت، سورة فصلت مكية، مكة. آيان سيدا 54، ترتيبني سيدا سورة 41ffaati. بسم الله الرحمن الرحيم. Jalqabaa eegalli maqaa Rabbii gaarii taheetiini. يقول الله عز وجل، ربي كجو: حاميم، الله أعلم بمراده به. جج waan itti fedhe isumaa beekaa. Ayaanni isii 54, qiiliin 53 isinuma jedhanii. Haamiimiin kun إشارة إلى أن جميع القرآن من حروف الهجاء التي منها الحاء والميم. يعني 30 قرآن هنا ألف باء تاء مرة، ألف باء تاء سنرى حي في ميم يقول إذا ما جامع حاميم جامع. إشارة إلى أن جميع القرآن من الحروف الهجاء التي أولها ألف وآخرها ياء. تنزيل من الرحمن الرحيم. حاميم كن buusuu، تنزيل buusuu، رحمن الرحيم irraa ta'e jechu. تنزيل jechu buusuu takkaa'uu buufama رحمن الرحيم irraa ta'e. تنزيل jechu مبتدأ، خبر isaa ammoo eenyu ta'a؟ من الله، من الرحمن. تنزيل قرآن kuni حاميمان kuni حاميمين kuni buusuu رحمن الرحيم irraa ta'e، Rabbii gaarii ta'e irraa ta'e. كتاب ja حاميمين kuni كتاب، فصلت آياته آيان isaa kababayyanfamte ahkaamaan jechu. قرآنا ammaas qara'amaa kan ta'e، عربيا loqoda Arabaatiin، لقوم يعلمون warra beekuufi jechuudha. Qur'aanan qara'amaa kan ta'e، عربيا jechuun loqoda Arabaatiin jechuudha. Takkaahuu qur'aana mee odeeysi عربيا loqoda Arabaatiin qara'amaa kan ta'e، لقوم يعلمون warra beeku odeeysi jechuudha. Ee أن القرآن qur'aanni kuni منزل Rabbi biraa buufamaadha. Rabbi biraahi buufama, رحمن الرحيم kan ta'e biraa buufama. كتاب ammaas qur'aanni kuni kitaaba. كتاب jechuun qaba. كتاب qur'aanni kuni kitaaba hii kitaaba، فصلت kababayyanfamte aayaanni isaan بالأحكام والتوحيد والقصص كل waan namni itti haajamu. قرآنا qara'amaa kan ta'e، عربيا loqoda Arabaatiin، لقوم يعلمون warra beekuuf akkasi. بشيرا gammachiisaa mu'minaa kan ta'e، ونذيرا sodaachisaa diinninaa kaafiraa kan ta'e. فأعرض أكثرهم hedduun namaa didan، وهم لا يسمعون irratti illee qara'aa ooltun dhagayan. فأعرض أكثرهم warra quraana irraa garagaleetu hoddu. Addunyaa guutuu laalee jira Rabbi. Addunyaa guutuu laalee yoo laalanii yoo ja'an, warra qur'aana dideetu han qur'aana qeebalerra hoddu. Warri qur'aana dide yoo 4 million takkaa 6 ta'an, warri qeebale immoo lamanuma ta'a jechuudha. Biliyoonaan baana miliyoonaan. وقالوا جa'an قلوبنا في أكنة jedhan. Warri Makkaa huni yogguu Nabi Muhammadiin quraana irra qara'u akka jedhan: qalbiin keenya nu cufaa bar, haguuggii keessa nu jirti, waan ati jedhu bar hin dhageenyu, hin dhageenyu jedhanii. مما تدعونا إليه jedhan. Rabbi atitti nu yaamtu, tawhiid atitti nu yaamtu kana qalbiin qabnu ni hin dhageenyu jedhan. وفي آذاننا وقر gurri keenyaas duudaabanni hin dhageenyu jedhan. ومن بيننا وبينك حجاب nuufi si iddutti sijaaraa jira bar, si hun agarru jedhanii. فاعمل إننا عاملون jedhanii. Ati akkuma jirtu dalagadhu, nullee ni dalagannaayi, maaltu waa waliin nu jiraami jedhanii. Gurraas hin dhageenyu, waan ati jettu qalbitti hin qabannu, millanneetillee ijaan sin agarru, atis garuma kee jabeeysi, nulleen keenyuma jabeeffannaa jedhanii. وقالوا warri Makkaa kun ni jedhan. Nabi Muhammadiin je'an, hoggaa inni da'awaatti godhu je'an, qalbiin keenya nu cufa'aa nu hagoggii bar. Waan ati itti nu yaamtu, Rabbii ati itti nu yaamtu, diin ati itti nu yaamtu, kanarraa nu qalbiin nu cufa'aa. Gurri keenyalleen nu duuda'aa hin dhageenyu. Nuuf isiiddullee hijaaraa jiraa mil'annu sin agarru. Fa'amal innaa caamiluuna. Innana. Atis karaa kee dalagadhu. Nulleen ni dalaganna maaltu waa walin nuu jira قل jedhan. إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فاستقيموا إليه واستغفروه وويل للمشركين. Takkaahuu fa'amal innanaa caamiluunaan kuni atis waan halaaka keenyaa booda si hin jiraatin nulleen si halaakuun booda nu hin jiruuhi jedhaniin jechuudha. Hayyee. Qul innamaa ana basharun mislukum isni jedhan. Qul jii yaa Muhammadoo ani nama akka keeysaniiti mootummaan isin hin gatu hin qabu. Bal ana min bani aadama ani ilmaan aadam irraayi bar jedhan. Qul jii yaa Muhammadoo innamaa ana basharun mislukum an nama akka keeysaniiti namummaa keeysa baane jechuudha. Gabrummaa keessatti an nama akka keessaniiti. Yuuhaa ilayya gara kiyya beeksifni godhama malee annamaa ilaahukum gabbaramaan keessan tokko jechumaan nan dhufa malee. Akka biraatti an nama akka keessaniiti. Nama gabbaramuuni. Nama rabbummaa himatuuni. Walaakin wanni inni isin bira dabreen gara kiyya beeksifni godhama. Gabbaramaan keessan gabbaramaa tokko jechuun nan dhufa jedhan. Maaliimi? Mukaa dhagaa fa'aami. Fastaqiimuu diriiraa ilayhi gama Rabbiitti diriiraa amana'a. Wastaghfiruuhu Rabbuma araarama hanna. Wawaylun lilmushrikiina jiini jedha. Azaabaa qixaaxaa kaafiraa jira. Hogga jiruun maal jedha? الذين الذين لا يؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم كافرون. الذين لا يؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم كافرون جنة مشركة هنا رب سي وصفوا ديما بربو الذين مشركين سنو زكاة واجبة سنة هنن كنن آخ ايغدو أنبودا خافا متي خان كفرا جيتشو Mushrika jechuun warruma amantii hin qabneeni jedhan. Eenyuutu mushrika jennaan alladhiina laa yu'tuuna zaka sadaqaa kan hin baafanne wahum bilaakhirati hum kaafiruun eega du'an booda kaafamuttis kan kafran eega duune booda kaafamnu kajaa saniin mushrikaa ban haaya. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون. إن الذين آمنوا warri keessaa duubaan tole hamma jiran dalagaa gaarii kan dalagatan abadan Rabbiin iimaana dubbateetuma dalagaa gaarii irra axxafuu hin dhiisu. Axfiin taghaayura barbaaddi hin jennu wanni jennu zikrul khaasi ba'da al-aammi jennaan. Iimaana jechuun qawlun bil lisaani wa tasdiiqun bil qalbi wa amalun bil jawaarihi yazdaadu bit taa'a wa yanqusu bil ma'siyaadha. Nu biratti Ahlusunna wal jama'aa bira akka. Duuba iimaanni kuni dalagaan gaariin juzuu min al iimaani laal. Juzuu iimaana irraa taate. Kanaaf akka jennu axful khaasi ba'da al aammi ihtimaaman bihi. Iimaanni dalagaa malee hin guutamu. Dalagaa malee hin ta'u jechuudha. Iimaanni dalaga namaa guute jechuumi wani amalli dalagaan iimaana namaa guutti jechuumi juz'u minu jennaan nuti. Ashaa'iraan akka jettu immoo al-iimaanu qawlun bil-lisaani wa tasdiiqun bil-qalbi wal amalu maxluubun likamaali al-iimaani jetti. Ashaa'iratul fuqahaa'iin. Wanni nuufi isaan itti wal dhabne Likamaali iimaanumaa fi juz'un min al-iimaani jechuun wal dhabe. Sheekkoottii teenya uummanni sun bara. Gaari hamaami. Ashaa'iratul fuqahaa'i bara. Ashaa'iratul mahdiin akka jettu immoo al-iimaanu qawlun bil-lisaani wa tasdiiqun bil-qalbi wal amalu ghayru maxluubin jedha. Dalagaan humaa hin barbaadin jedha. Qalbii godha. Inna alladhiina aamanuu, warri keessaa duubaan tolee dalagaa gaarii itti hidhaate. Iimaanni kun dalagaa gaarii dhaban tahu, dalaguma gaarii tanaani iimaana jenna. Lahum ajrun ghayru mamnuun, galata cinna hin qabnee jira, galata gargar hin dhaabbanne, sawaaba gargar hin cinnee jiraafi. Allahu subhaanahu wa ta'ala a'lam jechuudha.